Haadha dhabuurra haadha dhabduu wayyaan jedha sun dhugaadhuma. Wayne immaa ta'u mee Waaqayyo mee immaadhuma too naa fidi. Waan biraa maaluma sin kadhadhu yaa Waaqayyo ati immaadhuma too naa fidi. Maaloo manni mana namaa fakkaatu hin qorra. Wayyoo abbaarra haadhuma namaa wayyaa reefan arge bu'aa haadha tiyya. Maaluma ta'a laata oduu naa dhufte oduman karra eeguu oduman balbala eeguu ijiyyuu na dhukkube. Immaadhumti too oduu naa dhufte maaluma ta'a yaa Waaqayyo mee atumti naa fidi. Yaa Waaqayyo waan hunda dandeessa mee haadhuma toota na galchi bakka takkitti mata na bichaa Waaqayyo. Mee balbala rukutaa jiru eenyudhaa mana laala ba'e. Wanni rukuchaa jiru. Iseen maantoo naa dhuftee maantoo naa dhuftee maantoo naa dhuftee maantoo naa dhuftee maantoo naa amma dhuftee baguma nagaan dhuftee maatoo naguma dhuftee naguma naa dhuftee maa intala toomee dhiisi. Anas siin jedhu ani dura sooma sin jibbee sinirraa bahe seete. Abbaa haruma keechaa kanatu abiddumarra na kaasnana sinirraa bahe malee ani jibba keessan hin qaba. Oo haadha balaachoo haadha balaachoo kunoo laali kaa akkatti ilmoo dhumta ofiituu gammaddu gammachuu dhumti ilmoo keetii kunoo ammam sitti bal'atame. Abbaa caalii Annan beeka akka ilmoon namaa gammaddu, ilmoon too gammaddu maaliif hoo jettanii ilmoon haadhumaan bareeddi. Garuu giddiidhumatti isaan irraa na baase jaaladhee isinitti hin fakkaatin yaa abbaa caalii. Dhugaa jette haadha balaachoo too dhugaa jette amma mee mana nagaa taatii mee nagaa buusaa nagaatu caala waan hundoo dhabame nagaatu caala mana keettis baga deebite waaqayyo nagaa isiniif haa kennu. Waaqan beeka yaa abbaa caalii waaqan beeka abbaan balaachoo dhuguma amma akkuma namaa san of sirreessee ta'a jettanii yaaddu akkuma namaa san of sirreessa jedheetuma yaadan of sirreessuu hin danda'u inni abbaan balaachoo inni gaafuma haraqee dhiisee of bira sirreessa malee amma haraqee kana dhugutti of sirreessuun isa bira hin jiru sinin jedha abbaa balaachoo abbaan balaachoo yaa abbaa caalii yaa haadha caalii yaa haadha balaachoo Mee waan tokko siin jedhu ani. Ookan mee yoo isinii gamtee gamte jireenya keessan kana diigurra akkuma bara kana namni meenxee meenxee jedhee meenxeetti dhumu san isinis deemaa mee yookaan mee sumaan dirree ilaalaa ka. Ayyaa abbaa caalii abbaa caalii dhuguma amma abbaan balaachoo jechuma kana naa fudhata. Odoo ta'ee reebee maalan godha amantii kee ofirra jijjiiruun na huriidha. Namni maqaa of jijjiira malee amantii of hin jijjiiru, kirrii ofii hin kutu. Garuu odoo isuma ta'e araquma sana akkuma dhiisu jedhee mee warruma meexxotaa sanitti dabalamee ta'u mee dhugaadhuma hin dhiisamoo hin dhiisu hin jedhu addaan layyaadhee natti tola ture. Garuu inni isheedhuman jedhu sinin jedha. Yaa dhabalaachoo qaas jedhanii itti mari'atanii mikinaata uumtanii malee araquma dhiisi jettanii meenxee ta'uu miti. Kana namnuu isinitti kolfa. Kun icciitii keessan haa ta'u. Maaliif yoo jettee namni meenxeen amantii guddaadha jedhee kunoo lallabaatuma daandirra akkanumaan iyyaa deemu. Nutti xinnaa ta'e malee nama isaan biratti warra amane biratti guguddaadha amantii isaanii kun. Kanaaf qas jettaniiti mee ani garuu yaa haadha balaachoo waan tokko nu badhe isaanii keechaa warra meexxotaa kana keessaa maal hubatte hoo naan jette. Mee laalatumti, mee atumti laal. Cabaan mana isaanii yoo dhaqee fayya. An dhugu mana isaanii yoo dhaqee hin jijjiirrama. Uffannaa isaanirree, dibannaa isaanirree hin jijjiirrama. Maal akka ta'e hin beeku. Kanan isaan irratti arge ofii kiyyaarree dhaqee miti. An ofii kiyyaa amantuma meenxee sana jibbaa. Garuu ani si waliiktanii ijoollee boochisuurra kanuma isinii wayya jedheetan malee. Abbaa Caalii, Anis gizee tokko beektuu kana yaadeetan ture. Ka'eetuma bakka wannuma namni jibba waanuma namni jibbu silaa bara kana namni oduma jibbuu garuu isumatti qixxaa'e malee isuma ta'uu jedheetan yaadee ture. Garuu abbaan balaachoon dhaga'u mee irrumatti allaala waan ta'u. Abbaa Caalii haasaa haasaa mee horii tokkon gadi qabedhee mucaadhaan garatti yaasutti mee. Ee abbaa balaachoo haasaatuma jirra. Kottaa kun haasuma taa'e. Maalirra jirtu maal haasoftu marree maali buna danfistu intalaati immoo bunni hin jiru moo maal jecha. Nan danfisa abbaa amma danfisa nan danfisa dhiyeessatan jira buna. Ee buna danfisi kaa maal bunaan haasofnaa maal jechuudha. Oo bunni gurraachi irra dhabame. Buna adii san deemtee nun barbaaddu warra haadha wannoon jiru warra haadha Dastaan jiru. Maalan beekaa abbaa ani jira ta'e hin jiru ta'e hin beeku dhaqee kaa fure. Mee koo intala to'ati immoo taa'i maal buna adii barbaaddaa miti buna gurraacha nutti danfisi buna waaqa uumaa fi duudhaa beeknu buna gurraacha malee bunni adiin erga oomii buna ta'e miti. Amaluma isaati kun amma ammuma jammara kun amma wal deebi'ee. Jammarte immoo laal kunoo kanumaan ana na xuxxeetoo booda abbaan balaachoo balleecheetti haadha caalii yaa abbaa caalii koo. Yaa abbaa balaachoo koo dhiisi dubartiin akkuma dubbatturti akkuma isheen jettee buna gurraachatu mana ho'isa malee buna adii miti. Zabana kana garuu namni buna gurraacha dhiise buna adii jedhu kana malakkittuma tana qabatee jechuu jammare. Kanaaf mee qoyaa tasgabbaa bunni adiinis eechatti hafaa miti har'a dasdasii manatti haati balaachoo sii galte garuu dura mee bunuma gurraacha dhaabe haa dhaabbatu. Ka'i daffisi mee seenuu koo ka'iti buna kana dadaffisiiti buna daffisi didheechas fidanuu nan daffisa saruutuu ka'i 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 jabaadhu. Tole immaa tole nan dhiyeessa. Ee abbaa balaachoo koo amma bee asuma teenyee ammumaatii amma horii kanaachan qabadha jettee baatetti waan tokko haasaa turre. Maal haasofne seete haadha balaachoo wajjin bara kana namni bara kana nagartaa akkuma jirutti mana meenxeessan jedha mana meenxeessan jedha waanuma argatan hin beeku achitti. Atiis immoo ammaas teechanii wal jeexxan ammaas teechanii sammuu wal dhukkubsitan mee kaataniitu odoo mana keechaniifis inni kaan hin beeku ofii kiyyaa garuu hin beeku nagaa namaa kenna maal namaa kenna jedhu namni waaqayyoon qabu namni maalishoo qabu namni maal yesuusii kana qabu boqonnaa sammuu jedhu achuma deema namni mee isinis silaa ganamnis galgallis ciqciquma ta'e yoo achi dhaqxanii ilaaltanii hoo. Abbaa Caalii maal jettaa? Badee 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 odoo asiin dhiistee asiin na murte ani warra san biran naqu kana warra akka wannootti hojjetu kana dhuguma isaa waaqumaa manni jiru seete yaa abdaarii yaa giiftii saafu. Yaa abdaarii. Yaa abdaarii yaa giiftii saafoo yaa dhabbayyii ati na baasi abbaa balaachuu. Maal jetta? Sumatu jedhe moo iddoo gongorteetti garuu? Lakkii ani yaa abbaa balaachoon dogongorre haadhuma caalituu beemee kun hin ta'u kun ta'uu hin danda'u jettee naan mari'achaarti malee maalan dogongoraa obboleessa koo. Ani seetta akkuma sitti oduu asiin dhiisanii asiin naqqalanii ani menxeen ta'u maaliif iddirii koo maaltu na dhiisis? Maaltu bakka namaatti bakka deemuutti gadi na qaqqabeen? ኧረ በስመ አብ ኧረ በስመ አብ በወልድ መንፈስ ቅዱስ የሀገር ቤል ያ ጎርጊሲ maal maaluma dhaga'amu har'a ganama kana gurrumti kiyyaan dhaga'uun malee na dhageechiste abbaa caalii. Qoomee ati suutee dhikaati balaachoo isaa dubbattu. Inni hamaluma isaa taadha caalii abbaa caalii koo inni hamaluma isaati. Kun akkanuma jedhe hudduu araqee jedhan moo maanka araqee ilmata dhaltuuta bakka iddiriitti maallaan jedhu bakka maalitti maallaan jedhu bakka maalitti maallaan jedhu intaanas jedhee kan dadhabe wayin immoo amantuma isaa qabatee waaqa isaa faaraan kadhateetoo nagaa nuu kennennaanis dide kanuma odeecha kun kanuma odeecha bakka ani maalin godhe iddiriitti maallaan jedhu daandiitti maa nama ganna cabsu meeqatu cabame meenxee ta'e meeqatu kufee arge. Silaa hundumtiyyuu ammeen xeetee siree bara kana uffata uffachaara, bara kana nyaachaara, bara kana dhugaara, bara kana nagaa argachaara. Inni garuu haraqee dhumti natti na fidheedha iddirii irraa maal fuudha? Warri meenxee iddirii hin qabu an jedhee ni jira. Jammarte immoo laal dubbii ishii jammarte mee bunuma kana faaran daffisi siraatan ani dhugaan jedha laal kara kanaan irra natti hin dhufin. Jireenya koo ta'e ani gaggeeffachaatuman jira. Wanti natti hir'ate hin jiru. Wanti natti hafe hin jiru. Maaltu isinitti hir'ate mana keessaa? Maaltu nutti irratee miti? Nagaa kan caale onnaan biraa maal barbaaddaati? Nagaa hin qabnu, boqonnaa hin qabnu. Maal barbaadda kan biraa? Zim jedhi nagaa maaltu si dhoobu? Situ nagaaf dhoobu. Dubartiin namaa kabaja namaa kenniti. Ati kabaja nama dhoowda. Jammarte immoo dubbii kee amma ol deebitee amma gad deebi'uu barbaadetti zimna irraa jedhan. Ee ati kanuma jedhi kanuma jedhi. Hin teenya amma samma qanii na teetti sinan ta'a. Ijoollee tiyya albaanyan ta'anii too bo'an han ta'anii too dhangala'an isaan bichaa garaa na nyaataan. Isaan garaa si haa nyaatanis haa nyaachuu baatanis zim jedhi ishee amma. Bunuma danfisime. Yaa abbaa caalii, yaa haadha caalii, ana biratti ammas wal hin lolinaa. Abbaa keessa san bira amma akkasitti dhufnee ammanumatti wal loltan kana maal yaaddaniiti? Dhiisaa. Mee akka goonu ilaalla. Taatii waaqa qabdan, waaquma uumaa qabdan, waaqaan biraas yoo amanuu baattani waanuma qabda san irratti waaquma qabda san irratti kadhadhaa beeta kiristaanii deematii maxaxxii kanarraas of qannasaa. Kanaaf mee amma mee zim jedhaatuma tasgab jedha ilaalle waan jiru. Bunas tanasaa dhunu nagaa buusnu mee. Eeyyeen abbaa caalii hin laalla. Guyyittiin hin dhufti miti. Yoo didde omittuu walii kumataa malee eenyu wajjin gubata. Yaaduma isaati akkuma barbaade haa godhu. Akkuma barbaade yaa abbaa caalii. Ani mataa wajjin na dhukkube dadhabeen hamma waan namni jedhuun hinuman jedha. Inni nas takaakkalu miti. Anuu beeka kanaan booda. Abbaa kiyyattis maaltu na geeche? Haadha tiyyattis maaltu na geeche? Gaafan irraa fagaadhe hundi isaaniitu zim jedhanii taa'u. Dhiisii abbaa caalii. Waanuma godhu ilaalamee waanuma godhu ilaala. Ee akkasuma wayya akkasuma wayya. Mee qoy qoy mee yaa dabalaachoo qoy akkasuma wayya.